Bagana gangara boruufan tiiviitti dhuftanii har'a wantoonni waliin laallu tiitoriyaalii kana keessatti teebilii irratti koolispanii, roospanii akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu waliin laallaa. Kun baay'ee isaa hamma tokko konseptii barbaada. Kompileeksis hamma tokko HTML konseptii isaa more beezikii beekuu barbaachisa. Akkasuma immoo CSS fi bootstrappii CSS bootstrap akkamitti akka fayyadamu asirratti barannaa jechuudha tiitoriyaalii kana keessatti. Kanaaf na duuka bu'aa haga dhuma tiitoriyaalii kanaatti immoo tiitoriyaalii kana keessatti waan baay'ee odeeffannoowwan garaagaraa waliif qoodaa deemna. Warroonni subscribe hin goone immoo subscribe gochuun maatii keenyatti dabalamaan siniin jedha. Akkaataa kanattiin qindeessin tokko tokkosaa waliin laalaa deemnaa jechuudha. Barreeffamaa fi jechoota lama fayyadamna. Afaan Oromoon naasaa harkaan immoo afaan Ingiliffaatiin barreeffamaan afaan Ingiliffaatiin fayyadamnaa jechuudha. Kanaa booda notepad kun banadheen asitti how to create table by using HTML and CSS, ColdSpan and RawSpan. Isa kana hojjechuudhaaf Word irratti marji seel goonee hojjenna. Garuu HTML dhaan haala salphaa ta'een hojjennaa jechuudha waliin. Na duuka bu'aa jalqaba dura maal nu barbaachisu wanti nu barbaachisu koodii ediitarii tokko isa san bira dhufnee as dhufnee new file jennee foldera tokko create goonuti. Foldera san keessa maal jennaani HTML jedhuuni foldericha san keessatti immoo file tokko create godha new file HTML index.html jedhuuni save jedhaani yes jettuuni. Amma kiyya Yandex browserii na fayyadamu Yandex dha. Garuu Chrome nan bana open with Chrome kan jedhu kanatti immoo sanaa booda baneeraa jechuudha. Jalqaba dura erga isa bannee booda maal goona haalatti fayyadama HTML keenyaa kaafnaa jechuudha. Erga isa bannee booda isa sanaa booda maal goona iddoo kanatti deebina. Iddoo koodii as dhufnee CMD jenna. Sanaa booda koodii jennee barreessinee irraa siinee dot goona. Visual Studio install gochuu qabna jalqaba dura koodii ediitarii kan koodii step koodii ediitarii kanatti install goonu tutorialii kanaan dura irratti hojjedheen jira waan ta'eef isarraa argachuu dandeessu haala salphaa ta'een. Yommuu barbaadan tutorialiin kun description irra yookaan gara wayii screen irra jira. Screen isa tab gootanii gara viidiyoo kana pause gootanii bira dhattanii deebi'uu dandeessu. Ammaaf garuu jalqaba irratti HTML kana keessatti akkamitti akka barraa'u waliin laallaa jechuudha. HTML jennee gaafa akkas tab goonu itti nu guutaa jechuudha. Saampilii isaanii ofiisaatii nu guutaa. Kanaa booda maal jennaa ColdSpan, RawSpan and title dha. Span and the ColdSpan tutorials jennaani. Sanaa booda JSCSS maal kan jedhu isa kanniin keessaa tokko qofa barbaanna. Inni kun iddoo kanatti maal fayyadamna bootstrap fayyadamna. Iddoo si kanatti jechuudha bootstrap fayyadamna. Ifaan bootstrap fayyadamna. Bootstrap immoo internet irraa Google get bootstrap jennee fidanna. Sanaa booda bootstrap keenya versioniiwwan isaa moorraan versionii isaa gara 4.6tti qabbuuseen fudha. Isin kan barbaaddan fudhachuu dandeessu. Kanaaf copy jechuun ishee kanatti buuna. Kun additional dha waan ta'eef speed isaa nan dabalaa jechuudha iddoo kanatti. V jennaan save. Kun HTML yeroo jalqaba irratti finnee jirraa jechuudha. CSS isaa yeroo fudhachuu barbaannu fudhanna. Sanaa booda maal jennaan H2 title head table ColdSpan and RawSpan tutorials example jennaan tutorial
save goona. Sanaa booda table jennaani. Asitti amma konseptiin jiru iddoo kana jira. Table keessa maaltu jira? TR tu jira. TR keessa T head tu jira. T headin kun baay'eedha. Isa kana jechuun T head jechuun asirra jiru kana example fakkeenyaaf numbering jira, asset name jira. Kanaaf inni of copy isa kana copy goone duplicate goona. Copy gochuuf control C qabne V goona. Asset name sanaa booda quantity registered kan jedhu jira. Quantity registered copy goone paste goona. Isin barreessuu dandeessu jechuudha. Kana fakkaata quantity registered, quantity counted, difference isa garaagarummaa waggaa lakkaa'amuu mudate jechuudha. Formidha kun waan ta'eef conditions of asset status jechuudha. Isa dhumaa immoo maalidha? Kana copy goone V goone remark balleessina. Remark jennee asitti barreessina. Sanaa booda kun kolomaniiwwan isa gara oliirra jiran kan 1 2 3 4 5 6 7 meeqa kana sirriitti 1 2 3 4 5 6 7 isaan torban kanaa jechuudha. Kan itti aanee jiru immoo TR kaafna ammallee T head keessatti TH qaba. Inni kun immoo eenyu fa'a? Quantity price kan jedhu jira. Kanaaf quantity jennee copy goone V goone. Isa kanaan price jennaani. Isa kanaanis price jennaan. Save. Kanaa booda kan itti aanee jiru conditionii jalatti good, fair, damaged kan jedhu jira. Isaanis tartiibuma saniin itti fufu jechuudha. Kanaaf isa kana copy goone yeroo tokko hundasaa paste goona. Good, fair, damaged, obsolete jenne save goona. Sanaa booda inni dhuma kuni maalinni remarkidha. Remarkin sitti kolomanii of danda'e. Kanaa booda erga kana finnee booda maaltu jira? Finneerra haala ittiin teessuma isaanii murteesse. Asset name number if asset name kolomanii guutuu qabu. Kanaaf call span fayyadamna jechuudha. Isaanii row span fayyadamna. Row span konseptii kana na dhaggeeffadhaa yeroo tokko bakka kanatti. Row span jechuun row as jirtu tana balleessa. Roon tun jirti miti. Row spanii tana akka nu balleessuuf row span 2 on jedhee nam kunis row spanii lama gatee dhufeera jechuudha. Save goone check haa goone. Isa kana gaafa refresh goone amma maaltu nu hafa? CSS hin qabu. Class table jenne table jenne bordered jenna. Sanaa booda refresh haa goone. Gaafa refresh goone CSS keenya direct amma kana hoolaaltan asitti fidee galcheera jechuudha. Itti aansee kan jiru call span 2 jechuun kolomanii lama. Fakkeenyaaf amma kun kolomanii tana nyaataa jechuudha of jala. Gaafa akkas goon as jala galchaa jechuudha. Gara naadhe margisee lakkuma goonuu jechuudha. Itti aansee call span 2 differencein garuu call spanii hin qabu. Inni row spanii qaba jechuudha. Maaliif fuulidha waan ta'eef row span 2 gaafa laaltanam difference row span 2 ta'e. Inni itti aanee jiru immoo condition of assetidha. Inni call span 4dha jechuudha. Kanneen hunda of jalatti qabata. Good, fair, damaged, obsolete kan jedhu kan hunda isaa of jalatti qabata waan ta'eef fair. Isa kan fair kan jedhu hunda isaa of jalatti qabata waan ta'eef refresh goona. Gaafsan maal ta'e kun akka jirutti qabatame jechuudha. Itti aansee isheen tun immoo remark kan jettu tun call span row span osoo hin taane row span 3 gaafa jennuun maal ta'a? Inni kun isa kana wajjin nu dhufaa jechuudha. Kanaa booda as dhufne TR table head keenya ni cufna. Asitti dhiifama structure table keessaa tokko T head nafeera. T head jennee isa kana erga cut goonaati. Cut godheen jira control
X'n godhe as dhufnee paste goona. Kanaa booda T body asitti dhufna TR TD tokko jennee isa kana speed gochuudhaaf copy godhee paste godha. Save goonee ilaalla daataa keenya bifa kanaan nu taa'eera jechuudha. Taansinee V goonee ammallee test goona. Ammas ammaafee jira V refresh goona amma nuu guuteera. Kanaa booda isa jalqabaa isa kana speed up godha. Isa jalqabaa kan asset name computer quantity soddom pricing unit pricing isa 50 an quantity ta'ee soddom unit pricing isaatis 50 kun database irraa dhufa jechuudha. Daataawwan amma jiran difference in 0 dha. Asan jiruuf asan jiru wal qixa waan ta'eef top 50 jennee guunnaa jechuudha. Kun sampling guutaadha daataawwan kan good jennaani. Kanaa booda jennee save goonee page refresh gaafa goon formii kana guuttannee jirra jechuudha. Akkaataa teebilii kana immoo itti uumne tokkoon isaa hubattaniirtu jedheen abdadha. Yoommoo gaafii qabaattan karaa Telegramitiin na dubbisa. Telegram channelidhaan na dubbisa. Warroonni immoo subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Siniin jedha fakkeenyaaf teebilii kana hunda guutuu isaatirraa gara tokkotti siiqsuu barbaanna yoo ta'e maal jennaani asitti dhufnee body kana container class container jennaani sanaa booda py or jenna. Gaafa refresh goon daataa keenya bifa kanaan argan. Fakkeenyaaf isa kanaaf foon kennuu barbaade style jedhee call background color let's azure. Kanaa booda daataa keenya akka barbaadan itti fayyadamuu dandeessu. Daataa kan dynamic gootanii iddoo barbaadan itti fayyadamuu dandeessu. Koodii isaa immoo yoo barbaadan borufan.com irraa argachuu dandeessu. Nagaan dura horaa bulaa. Warroonni subscribe goone subscribe gochuun miseensa keenya ta'a. Viidiyoon kun isinitti tole like share gochuun friendota keessan biraan gahaa isiniin jedha. Galatooma. Marratti immoo borufan TV kan subscribe gochuun like gochuun subscribe gochuun like gochuun akkasuma immoo erga subscribe gootanii booda immoo mallattoo bell icon kan yeroo tokko click gochuun akkasuma immoo viidiyoota barbaadan laaltanii like share gochuudhaan na deeggaraan isiniin jedha. Horaa bulaa. Galatooma.